Nu waswaasinaa qara'uufi. Karaa Quraana itti fufi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعاديات ذبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فعثرن به نقعا إن الإنسان لربه لخنود وإنه على ذلك لب الخير لشديد أفلا وإنه شيخ أبو الزوال ذكر irra deebi irra deebi. Irra irra deebi suuratul aadiyaati mi? إيه Siifan banadhaa qoy siifan banadhaa lubbuu obsi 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 lubbuu. Inni haffazii jirta qixaatii fudhataa jira nama haffazaa jiru Lakki bara. boo siifan banadhaa obsi gaa obsi gaa siifa siifa hayyoo ofi ofi amma ofi. Haa wal aadiyaat. Yeroo tokko tokko ijaan jimaa laala ishii akka mastawaan hin qabne. Wallaahi Ariifa amma sii banadhee itti fufi gaa itti fufi si ofi. Ofi. إيش يا يم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعاديات دبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فعثرن به نقعا إن الإنسان لربه فوسطنا لكنود به جي. فوسطنا به جمع. فوسطن به نقعا إن الإنسان جمع. لربه أبو شيء تاتا كما أقول مالي شدة مدى أزرق كره نورورتي كره مالي دورنا مكاي Hayyee مستوانا فوسطنا مكبر به فوسطنا به جمع جي. فوسطن به جمعا أجرانا Akkana innal insaan akkana إن innal insaan. الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لحب الخير لشديد La shahiide. لشهيد أفلا إنه يعلم لحب الخير. إذا بؤثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لكبير. ما شاء الله الرجاء ما شاء الله الرجاء هنغناو ببيكم كونوا والله والله ما شاء الله الرجاء. أما أخوانا كراسي سوى قلتري waadaa if qabeetan jira والله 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 ما شاء الله الرجاء ربي على فسوف جاء هنغناو يوم هذا رانا كراسي سوى قلتري يا يوم رانا كراسي سوى قلتري amma mee ati sa'aatiin sii mijattu ammumarraa haasawina sa'aatiin sii mijattu sa'aatii akkam أما مرة إلى نبيك ولا دياتي مرة قرأ Lakki gaa Alif akkanaa lam miti ra gaa akkanaa qaqqaruu miti fedha. akkanaa miti gaa laa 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 dhaggee dhaggeeffadhu gaa muka jalaa ol koran malee gubbaa gadi hin koranii jan. Ani Hurufa irra qaqqaruu hurufa. fedha alif lam irra. Assalaamu alaikum abbaa seenaa. Waalaikum salaam. Abbaa seenaa ati nama soomana keessa hiriyaa teetii wajjin dawrii teessee booda qara'uu deemtu nama ofiifillee kophaa qara'uu deemtu jee. Ani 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 akka bareedattan maqaa ofitti godhuu barbaade maqaa ofitti goggodheetan gaa akkasitti sirriidhaan si barsiisuu barbaade. Yoom irra Jalaa muka qaqqaraa ol hin tarre. Okay, sa'aatii meeqa qabda? Sa'aatiin ati qabdu sa'aatii tami? Ganama ganama gisee hundaa firii yoo hirribni gaafa hirriba ufuraa ka'a hirriba hirriba malee waan biraan qabu. Sa'aatii hirribaa qaba. Ganama sa'aatii meeqatti? Aga sa'aatii 6 firii ganama hunda. Ganama akka Itoophiyaatitti sa'aatii 12. Naa 12 miti sa'aatii 2 3 faatti hirribaa ka'a. Mee akka sa'aatii Itoophiyaatti na baase akka sa'aatii biyyatti jirtutti na naasa'u. Akka sa'aatii biyya isin jirtaniititti yeroo isin faxartan aga sa'a 6. Sa'aatii 3 irraa aga sa'a 6 akka sa'a kana. Okay, sa'aatii 5 fi sa'aatii 4 fi akkana kana lafa jirta jechuudha. Ee lafa jira. Allahu akbar. Barurraan si eegalchiisa bakka. Allahu akbar. Aliif har'aa qaraa. Ee kitaaba alqaacidatu nuur miseenjarri ni jira miti gogaa wal taane bar viidiyoon hin bala akkasitti bani siin jee irratti qabdaa irra si oofee si wersa rakkoon qabdu kitaaba alqaacidatu nuuraaniyyaa jiru gadi buufatta. Saggagalee qaba hanganaan dhufu la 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 mala fakkeenyaaf laal appiin hanganaan dhufu sagaluma kanaa sii qo'achiisa laa. الدرس الأول وقال نجي atis akkuma inni jeetu jette laa kunoo laa. الدرس الأول. حروف الهجاء المفردة. Dhageessame. الدرس الأول حروف الهجاء المفردة. Walii gaama alif jedha. ألف باء. Kunuun akkanatti sagaleen tuttuqattee hangana dhufu qo'atta. Aappii kana gasii buusa. Kana seenanuu hin qabdii bar seenama wajjin qaraa bira tarte iyyuti. Ati hin tuffatin jaati bara unoo barka laa tuffatu miti gaa warra waa meeqa jira wanni irra gurguddaa. An gubbaarra gadi karaa barbaada. Kalli walli. Wal bar ji'a 2 keessatti sittiin fudhatu yor. Waan Akka adda ji'a 2 aliif irratti guburrana yoo gana qaraase tammaa rakkoo qaba isin. Bar isa kanaatiitu sababaa isa kanaatiin quraana barta. Amma afaan qubeen afaan Oromoo abaacaa jennu tuni adda adda teessee miti booda walitti hidhamtee akkuma aabuutoosi walitti hidhamti bar. Akkanaa fi akkana jedhe jenna gaama A fi ku A fi K walitti hidhamee jira jechuudha. Akkasitti qubeen afaan Arabii tunillee walitti hidhamaa deemi. Saniin baratta. Quraanaan baratta. In turra ka baatii 2 guutuu harfirra turur uruufar. Baatii lamarra sirran caalu bara yoonan sa'aatii guyyuu sa'aatii lamarraa guyyaa sa'aatii 24 keessa sa'aatii 2 qofa sa'aatii 1 qofa dhufee akkas si qaraayise maashaallah si'oo hin dhibu bara. Wallaahi. Rabbi nu haa laaffisu ayyee. Hin baratta abshir waa hin baratta wallaahi si darsii awwaalaadhaa darsii namoota meeqaatamirra caaltaa bara waggaa akkanatti baratte nama hedduurra caaltee argamta. Isinirraa qara'ee imootti qaraasisa. Ati miidiyaa irratti hin qaraasu maal godhati miseenjeraan si qaraasisa abbaa kiyya naafate dhiira hanga feene hojii viidiyoo hojii haasofnus hin rakkatin. Maaliif markaza keessanitti wannoon hin goone? Wallaa wallaa imoo imoo Maali maqaan isaa ka faaxee godhan sun maali ijoollee koomentii jedhu barreessaa faaxee binti Islaam tannii La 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 imoo sammuun irraa na tuqamtee hin fedhu dhiisi. Maali maqaan maqaan Amiira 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 maal hin gooneeti? Eessatti hin si godha harka isaa kam? Markaza duraan booniyyee faati qaraasisan sani. Hin jiru markaza sun. Aboo Ka booniyyee na bira turte san. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Kanaatu irraa na tuqame waa'ee tanaa rabbiif jecha hin barsiifne rabbiif jecha hin jibbeen siin jedhe. Imoo moo? Hin fedhu. Bakka ani isinirraa qara akkuma dhuunfatitti miseenjeraan hayyee wallaahi qara. Akkas. Amma osoo Isin haa tolu jazaakumullahu khairan. Osoo namni 1,000 kun dhufee kootu markaza nu qaraasise. Ara 1,000 maali as nama 2,600 taa'ee dhaggeeffataa kunoo boru mustawaa na qabu feessa geette jedhanii hin qalladanii isin. La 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 osoo amma kootu nu qaraasise jedhani wallaahi billaahi hin qaqqabe hin qaraasisu. Hayyee. Amma silaalaan silaalaan amma laa silaalaan rabbiif jecha silaa markaza kanatti deebi'ee aboo kiraan natti gee maallaqa kiraan irraa qabala maallaqa kiraan irraa qabala qoonqoo nan beelee Wayii salaam nesh. Yettafash. Iqirta. Mana kiyyan jira. Laa isinii miti mucayyoo takka dhufe dhiifama dhiifama. Hayyee dubbadha. Ee bari naawaan baana bara amma silaalaa dudurgaa hoggaanii fi hoggaa waatti dubbanne mana kiraadhaa kootaan irraa waa kabalaa hoggaa jenneen namni aaree hoggaa waa siin jajjaame. Amma nuno alhamdulillah rabbi natti bal'isee jaare. Wilii ganaa ani wallaahi lazim hedduun irraa tuqame amma osoo naxaa rabbiin fidee qabeenyas dib biratti naa godhe. Wallaahi nama tokkoof lama asirraan hin sisi qaraasa malee abadan osoo namni biileen dhufee kootu la qaraasa jedhanii hin qaraasu. Bakka ani isinirratti qara inshallah. Akka yeroo gabaabaatti buusu. Akkas. Fi amaanillaahi guyyaa gaarii qabaadhaa ustaaza kiyya qaalii. Jalatoon Yoo akka anillee carraa qabeessonni qabdan isiniif hordoftoonni keessanillee afooyinaa lillaahi akkasi kaa qaayidaan nama Sin Islaamni jaaladha. gizee walitti dhufe salaama ol gaafatee gizee addaan bahu dhiifama ol gaafatee addaan ba'a mire. Sin jaaladha boo rabbiif jecha. Anillee isin jaaladha afooyinaa lillaahi warri natti uffatan yoo jiraatan. Jaalatoomi quraanallee rabbi si haalaaf jabaadhu ishee waadaa tana illee nama galmaan goo rabbi naa Hayyi. inshaallah. Hayyi. Hayyi habiibi. Akkana. Akkasitti dhiifama akkasii bara gizee nama sheekaa bira dhayxee gizee dhayxuu salaama gaafattaa yeroo biraa baatu afooyinaa lillaahi jettaan akkasi qaayidaan akkasi qaayidaan akkasi Akkasii isinillee akkas godha. Afoo inaa lillaahi. Afoo.